Akka gadi hin dhaqqabne. Isu us afaan hin banine. Afaan hin banine us. Us afaan. Hayya afaan hin banine us. Afaan hin banine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa harka fuunee daawwattoota hordoftoota keenya kun egaa keessanii fayyaadhaa jirtu isin jechaa dhufnee deebinee jirra kun arrallee anumaa deebi'ee dhufe. Deebi'een dhufu jeegaa wanti na deebisee dhufe egaa jechuma isin jettanii fi bahumaan isin balleessite san waadaa kiyya guuttachuuf hin dhufe san waadaan kee maali yoo jettan akkuma beekamu sapiraayisii ajaa'ibaa isin qaba hadiyyaa ajaa'ibaa sapiraayisii isin godhu deema. Sapiraayisiin hoggaa gartan yookaan yoo gammaddan immoo ni rifattan immoo hin beekne waan ta'eef saniifuu mana kiyya keessaan jira kursiin kun mana kaan gurfaa keessa jira isii eenyu gaa sapiraayisiin gurfaa kaan jira sapiraayisii san bira waliin deemna maalii dhiira sapiraayisiin irraa kun yoo jettan. Meegaa haga dhuma sagantaa kiyya nafaan tura achirra daawwatan isiniin jaa nagaan jiraadha. Let's go deemaa nafaana naannoo isinitti hin dheeressu isin jechuu kiyya okay. Saniifuu nafaana turan isiniin jaa. Haa waliin deemnu karaa sagantaadha. Let's go. Surprise! Okay, you know. Salaam alaikum. Hey, Yasmin. Yasmin. Yakarrabta. Kunoo gaa daawwattoota hordoftoota keenyanii ani guyyaa duraa isiniin isiifillee himee adabadhu deemtee rabbi si kaasee namaa wajjin alatti naasofte. Dhaga'i. Qalbii taa'e. Dhaga'i. Siimeetiin jira. Bagaan siidhe. Asi galuu maal tura galchan? Maal tura galchan? Maali? Maali? Inni barni iyyuuf deemta tanaaf afaan siidhe beektaa? Inni iyyitu afaan siraa eega. Afaan iyyitu. Hayyee wallaahi iyyitu. Waa tanaa gali. Shuf daawwattoota hordoftoota keenya hoggaa san isinii viidiyoo isinii gadhiise us dhaabba dura. Maal siraa eega? Bari hin fahamtu namarraa. Hin iyyitu gaa. Harta akkas hin deemtu. Hin dhayitu jara biraas. Jara itti walii baalamtan. Jara bira dhaquu haate. Hin dhayitu jis. Wallaahi. Duraa ammos xiqqoo dhaphuun hin haasaa. Suuf daawwattoota hordoftoota keenya akkuma isiniin jedhe erga viidiyoon isin gadhiise argitanii turtan jedhee yaada. Viidiyoo isin ifan gadhiise booda caljii taa'e wannati kaballaa fuudhu isin gidin dhiisinan. Waree. Hay. Hay numa miilaan ariita. Shuf daawwattoota hordoftoota keenya akkuma agartan laa miilli hidhaa harki hidhaa afaan hidhaa maaltu tan hunda fide ifii fi us anaan tokko sin dhaga'u reemu tokko sin dhaga'u mucaan ni jira mucaan jira si malee hin jiraatu mucaan dhugu jira aannan mucaan aannan dhugu jira obaasutti hin jira yaadii yaa kiyya hin dhaga'aa kunoo yaadii yaadii kunoo achi jira mucaan kiyya akkuma agartan mucaan keenya ciisu jira. Bakka tana maaltu daawwattoota keenya dhugaa rabbi isin mudaa bakka tana isiitiif hin ga'e bakka tana ifiif hin geesse adabadhu taa'ee kadhadhee dadhabe. Agee ilmoon nama takka nama kadhatu takka kadhadhee hin dadhabe. Boodarra wanti bakka tanaan isii ga'e maali jette jechuun keessan oolamu dhiifama hojii isiniif ibsuu barbaada seeraan dura narraa badda mee dhaabbadhu dura akkasittiin akkuma viidiyoo irratti agartan san naa himuu didde nama san nama na qofa qabu na dhiisi harkaan. Maal dhaytaa? Shuf amma na dhiisi harkaan. Baalagee na dhiisi harkaan. Wara dabadhu harkaan. Bari fi fiite. Shuf daawwattoota keenya dhaggeeffadhaan isin himuu barbaada. Wanni afaan isii hidheef afaan hidheef. Hogga san ni iyyite. Iyyitee sana dabadhu jennaan ka'eetiin deemaa naan jette gadi hin ba'a. Ilmoo dhiiste. Eessi deemu deemti? Tamam. Namni isin bira deemu deemti. Nama waliin baallaman. Baallamni isaa waliin baallamata waraqaa maqaa kiyya bitaa kiyya dargiteeti ummata poolisiitii wajjin wanti isiin naa himuu deemtu naan galle. Bakki isiin ambana nyaachisu deemtutti gaa isiin ambana nyaachisu deemti mire bakka osoo isiin gabbaatee gaa osoo afaan dhaabee mana keessa taa'u amba isiin na nyaachifneen hidhee mana keessatti si qallaba. Akkasitti ta'u kam? Sin baasu? Sin baasu akkasitti? Beelaan na jira. Beelti si jiraatu ni jitu dura yoo waadaa naa galtu ni jettee qoonqoo si kana baran. Dura wallaahi ji. Ayi waa irraa dalagaa tuman. Shuf. Akkuma isin jee isin haala kana ifiif geesseen. Ani maraata illee na goote anaaf if maraata na goote. Xayyib mee amma akka itti teessu kun maraatuma moo fayya? Akkana rafta? Kala ciisa rafa maa nuti tabaran daawwattootaaf waa'ee muu dhufe charjiin irraa afaan. Maali siraa eega? Urjoonni siraa eegu hin jirtu dhageenya siimanii. Waan takka siraan eegu dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu. Sapiraayizii si godheera. Bara daawwattoonni dhageenya. Akka waan namtu sitti hojjetee hin jira. Waan irratti darbu jirtu beekta. Waan irratti hojjetaa jirtu beekta. Urji waan irratti hojjetaa jirtu ni beekta. Adabadhu. Waan irratti hojjetaa jirtu guutuu ni beekta. Ni beekta. Namni amma akka harkaa miila hidhe miilaan akka danda'u na dhiitu kun. Akka akka danda'u na fiigu kun maal jechuudha? Maali? Barsiisanii kun jee waadaa naa seena. Fuula daawwattoota duratti. Sirraa eega. Shoof daawwattoota keenya dhaggeeffadhaa wanta akkana isin himanii. Ani isii miidhuufii miti. Ni beekti isiinuu. Shira isiin irra tataa jirtu namni tokko irra guddaan akka jaarsa jaartii tokkoon keessan hin beektan. Warri irra guddaan isanii komantiidhaaf waan hin taane haasoftan. Waan isiin irra naan jirtu usmee afaan nutti afaan hin banius. Dhiinoo inni tokko isin galala fayyaa qabdana. Ifii ifiin geessi bakka tana ifii ifiin geessi caljii caljii. Ifiif bakka tanaan if geessi urjii ifiif. Yaa keetii bakka tanaan geessi narraa calchi haala saban. Ifi basiif geessee moo? Ifi bakka tanaan if geessee natti afaan bata. Ee isaan kaate akkatiin kaane fimi. Daawwattoota keenya ilaal. Ani mana keessatti inni iyyuu iyyuu afaan qabnaan kaatee al daraja irraaniif darbattee kaate. Maal jechuu akka kun? Wanni si tana hunda si hidhe tana. Tokkoffaratti adawwii jecha nama waliin beekne jecha adawwii arabaa wajjin naa walii galtee. Uummata Oromoodhaa warra as keessa dhalatee hin beeku waan namni isiin uummata walii galteeni. Waraqaa mucattii silaan baase sila achi jirtu taniin sila achi jirtu jira ta isiin waqqa'in ta ganaa isii waqqaa isii eegu jiru. Waraqaa san akka achii fuudhamtee waraqaan sun isii bira dhuftu barbaaddi. Waraqaa sun ciruudhaaf haareetti lammata. Waraqaa guddoo sila baallama guddoo sila waraqaan jireenya eegaa jiruuf. Okay? Saniifiin adabadhuu jee karadhee dadhabnaan hidhe. Ammoo tatanaa achiitis wanni gurguddoo jira akkuma isiniin jeesan. Akkuma namni guddaan tokko tokko keessaan dhuftanii na gaafatu jirtan. Keessaan dhuftanii na gaafatu jirtan misenjeraa fi waasaappiidhaan. Tokkoon keessan guddaa isin hin deebisina. Dhiifamaa wajjin isin deebisuu hin danda'u. Maaliif hin dandeenye rakkoon as jirtu rakkoo jaarsa jaarsi jirtu jaarsa jaarsa jaarsaaf jaartii du'aan hin beekneef kan beekneef irraa jallisaa. Maaliif ani rakkoon irra deemu jirtu tana malee rakkoo guddoo jira. Tana jeeun gabbaasee isin hime waan jaartiin jaarsatti hin hojjenne meeqa irra dalagaa jirti. Yoon ammoo tana jee isin hime mataa keessaniif itti si gaalta. Maal ishee? Yaa? Bar ta'ii karaa qallaaliidha. Osoo na hiike jette osoo akka amma hammeenyi itti tura na hiike jette bar karaa salphaadha. Maal jiin dura? Amma jee gaafala. Jettee mire karaa sii karaa rakkoon qabu. Sii karaa dhaggeeffadhu. Amma waa inni kan kan akka hiikatti hiikamu qaba. Saniifuu sii dhaggeeffadhaa daawwattoota keenya. Waa hundaa jira waa hunda ol kaafnee dubbannu dhaggeeffadhaa caljaa waan isin himuu barbaadan. Yaasimiin ani dhaggeeffadhaan kan siin. Hammeenya kan kee tokkicha. Na dhaga'i hammeenya kan kee tokkicha ol been dubbanne. Hammeenya kan kee tokko ol been kan dubbanne. Shuf yoon badii isii takka takka isinin jee isinii hime akka isin na bira ta'e isii amantu ni hin beeku. Isa fuula keessan duratti isin amantu. Garuu ammoo tamam ni amanti. Isin tun fuula keessan duratti amanti. Anaaf ish faayidaan nu dhuftu maali? Us hai. Urjii gaafa fura baafte yaa weelak sitti meetin jira. Dhageessee? Tamam gaafa fuura baafte yaa weelak. Fira baaftee mi? Gaafa fuura baafte yaa weelak. Harka dudubattiin siidha. Ifii fallayyaaf hin dhaqin. Dhagaa daawwattoota keenya akkuma isiniin jee. Ani isii miidhuufi yookaan hammeenyi isirra dalaguufi miti. Akkuma isiniin jeessan. Maaliif isiin tun fakkeenyaaf jaartii tiyya. Yoo isiin na kabajjee dhaggeeffadhaa. Yoo isiin na kabajjee qaalii kiyya goote ani hammeenyiin isirra yaadu jira bira hin jiru. Garuu namoonni irra baay'een haquma hin qabne komantii hin taane wayi kun bada maar. Tamaam. Bada bada. Bada de. Tamaam iccitii san ol baasee himu waan jirtu. Waan guddoo jirtu ol baasee dil godhu. Dib godhee dhosu. Dib godhee dhoosa. San warra asii miti gaa warra dhufuutti akka himutti hin jirre quba qabdu. Warra kanaa miti warra biyya tana keessa jiru kan dhufe akka itti namni ni beektu. Yeroo immoo naaf si gidduu haa teessu. Barsirra dhagee. Dhagee eenyu bakka afaan walii qabi. Bakka tanaan eenyutu geessi geesse. Afaan qabi dhaggeeffadhu. Harka afaan duuba siidheetii miila siidha ammas. Musayyee. Haus ayyaus. Wanni siraa kan tokko jiru. Harka duubatti siidha kalaas amma. Gadi teessumi duubatti siidha. Siimeetiin jira. Tamaam dhageesse? Dudduubatti siira harkaa yoo barbaade. Maal hojii? Saniifuu daawwattoota hordoftoota keenya dhaggeeffadhaa waan isin himuu barbaada. Ifiif bakka tanaan if geesse. Shuf. Ifiif bakka tanaan if geesse hiikuuf deemti. Ifiif bakka tanaan if geesse namni tokko ifiif qixaaxee. Laan maaltu nu galchine? Ifiif qixaaxee na si qixaaxe? Maal jechuudha? Maaf hambata? Laal urjii tanaafin afaan siidhuu jira bar. Tanaafin afaan siidhuu jira bar. Qoonqoo dhabdee bishaan dhabdee. Ilmoon tun si harmaan kee dhabdee ciisuun kun maali? Ifiif hin geesse bakka tana. Bakka tana ifiif hin geesse. Namni hamaan asoo jira. Eeywa hamaa. Akkamitti naman? Silaa fayyaa taate akka taatu maraataadha. Urjii ifiif hamaa na goote bara. Ati maraataadha. Ati ifiif hamaa na godhu jirti. Namoonni maraataa hojii qisaasu jira eegnarra. Maraataa jiif kilaasu jirta? Tamaam na galee jira. Harka keetii fi miila kee walitti ittiin si akka gadoo. Akka gadi hin dhaqqabne. Isu us afaan hin banin afaan hin banin us afaan hayya afaan hin banin us afaan hin banin dhiiri afaan hin banin maaltu na galchan maaltu na galchan ifiif bakka tanaan if geesse booy dhiiga buusi buusi dhiisi dhiiga buusi dhiiga buusi naatti dhiiga buusi dhiiga buusi naatti dhiiga buusi dura waadaa gale us usaa waadaa gale waadaa na gale kalas waadaa na gale hayya waadaa gale dura waadaa na gale dura ni waadaa na gadhiisi Wanta dhiisaa waadaa na gale dura. Hayya waadaa na gale dura waadaa na gale. Yaa kee waadaa na gale. Akkamiin ta'a? Kalaas miilli haa taa'u kana narraa eegi. Laa dhage. Shaanaa bari shaanaa harka dhiisan na galchanii. Harka biraa hinaa kan miilaa kan biraa hin beektu ati. Hin beekoon. Hariif. Hariif na Yaani fataa. dawwaqee. Dawwa kee fenaa jettu. Maana maala fadhoo. Ishni maaltu na galche? Dawwaqee. Dawwaqee jiraatu hin Maaltu na galche? Maaltu na galche? Ni eeku. Maaltu sitti himu jiraar. Sitti himu jiraar. Sitti dubbatu jira ni tun nama na fakkaate. Sitti dubbatu jira na fakkaate. Tamam sitti dubbatu jira. Yaa maatiyaa. Barlaa ifiifitti hin butin. Namni tokko kabajaan cal jedhaa kana cal jedhaa. Cal jisuu taa'e kan. Kalaas dhageeyyee siima wayi siima. Waa lamaan si sirraa eega. Waa lamaan si gaafadha. Waa lamaan si gaafadha. Waa lamaan si gaafadha. Yoo waa lamaan sana ittiin himin akkuma teessee ooltee bultu. Laal siimeetiin jira. Akkuma ooltee bultee ooltee bultu. Tamaam. Dhageessee? Si na dhagee dura wayi si gaafadha. Shuuf. Deebisaa waan isii gaafadhu naan deebistu. Waan isii gaafadhu hin deebistu. Please. Aywa. Bar siimeetiin jira. Haam. Haam. Gadhiisi. Tamam. Akkana si baasa. Shuuf. Wanni ani si gaafadhu naan himtu. Ol deebitaa akkatti. Ruurri. Shuuf. Dhaggeeffadhaa. Waan ani si gaafadhu naan himtu. Wanni ani si gaafadhu waa takka qofa. Dhagee. Na gaafattaa. Urjii nama sanaa himi. Namni sun eenyu? Namni sun eenyu? Eenyu namni sun? Eenyu namnummaan ati na jala goote sun? Ati bira deemtu deemtu sun? Eenyu? Barna dubbadhu siin keessi. Haasi mururee maal maal na galchan? Urjii maaltu na galchan? Maaltu na galchan? Maaltu na galchan? Ilma biraa hiitaasa. Maaltu na galchan? Haasi kutu adda si kutu adda si kutu maaltu na galchan? Sitti meetiin jiran gata adabadhu sitti mutiin jiran sitti mutiin jiran dura waadaa na gal. Sirraayini ka dura waadaa na gal. Sirraayini ka dura na galu yaada. Tokkoffaratti nama naa himte takka jee. Eeba laalatu jirtaa mire anis akkas akka laalatu jira. Namni sun eenyu fuula uummataa duratti sitti dubbatu jira. Fuula uummataa duratti dubbadhu. Namni sun eenyu? Namni sun eenyu? Sirra laaffisa kalaas. Tamaam ayyee. Tamaam sirra laaffisa. Tamaam. Sirra laaffisa. Ammoo akkasitti deebi'uu beekamnas. Harka nama jiru. Way samuudii samaa sirraa hin jenne. Maa sirraa hin jenne. Maa sirraa hin jenne. Maa sirraa hin jenne. Bar adabadhu gaamuulee barbaadda. Amma haa isti xiqqoo xiqqoo firaa mire. Tamaam ayyee sitti hin deebisa. Okay. Sitta. Yaa bo wallahi harka hin mureen siimeetiin jira. Waa takka hin godhuu hin dandeessu. Ifuma harka hin jirin. Akkuma xuupheessee siira kanatti inni beekan. Akkana siidhu barbaadda akka kanarraa. Tamam. Shuf. Dhagaa daawwattoota keenya. An duraan isin himee fi isin himee jira. Hayya wallahi. Dura Maal jedhani maal jechuudha? dura naa himi dura naa himi dura naa himi dura. Naa himi dura. Harki na hiitee. Dura naa himi. Dura naa himi. Dura naa himi ayyee. Ayyee naa himi. Naa himi ayyee dura. Naa himi. Naa himi. Isin irra. Naa himi jeer. Bar naa himi jee dura. Barri si arge harka si diimate laa dhiiga laa dhiiga. Ni gargaara. Ifii ta'e bar. Ifii bakka tanaan if geesse. Ifii bakka tanaan if geesse bar. Shoof daawwattoota hordoftoota keenyaan duraaniin himeef. Duraaniin himeef wanna tan. Duraaniin himeef. Duraaniin himeef. Duraaniin himeef. Adabadhuu bakka hamtuun if hin geessin if hin meeysin anan meeysin jeetiin kadhachuu ture. Garuu immoo didde jechuudha. Farramte. Saniifuu dhagaye haalli itti deebi'e yookaan amma wanni xiqqisho irraa eegeef wanni irraa eegeef haalli itti deebi'uu deema. Maaliif haga nama san naa himtu yoo nama san naa himte kabajaa baate. Ani abbaa feete abbaa fedhe yoo dhufes abbaa fedhe irraan dalagu sodaa nama takkaa hin qabu dhiira taananis waliin baana. Kottu ka barbaaddes ka bakka isiidhaaf bakka buutee lolu barbaadde. Akka biyya bu'e maal jechuudha? Nus moo nus maali maal jechuudha? Dhugaan baanaadha dhugaan si taasisuu jira. Tempoo jechuudha asirran kaa asirra. Maal dhoytisa? Sitti mi'aar wanni guutuun akkasitti deebitu. Amma fuula mataa dura firraa eeguu jirtaami akka yaada barfatoo adii firraa firraa bakkatti si deebisa kan bakka si deebisuu rabbi sirra sirraan galchu siimee jirani. Dhagaa uummata keenya sitti hima. Guddoon sababaan akkana ta'e. Guutuu sababii Sababaan akkana ta'e. sababa tokko malee kana taate sababa tokko malee kana taate sababa tokko malee kana taate barri laal bakka tana kan hin gaane tamaam sitti himee jira. Dhagaa ilmoo teetis kaatee irra loluu jirti. Achi booda immoo hidhaa kanatti deebita. Okay? Tamam. Sagalee takka gaafa kaaftee ol baaftee hiite akkasi si dhumatti. Akkasittiin hidhee mush mana keessa Nyaatee garaa qabu. mana kalaas nyaadhe siidheetiin saalaa keessa sakaa. Afaanii fanni siidhee. Okay? Kana dhugaa fittiin. Kana ol kaasi miidhaas. Kai kaduu mana jalaa kai kaa kai kana jalaa yoo sirra kaachuu baadhe mana jala ta'e na hiite. Kai na jalaa kana. Kai na kai Dhahime. kai. Quufi quufi dhahe. Tuume. Dhahe akkana dhahe akkana dhahe. Deemaa hin daa'imna gumaan illaa fudhadhaan. Dhagaa uummata keenya. Ani duraanis isin himee jira. Wanaan jaarsa jaartii jirtu yoo hin beekne usaa usaa qalgaa ta'e galtaala. Ammoo waan nu gidduu deemu jiru isin quban qabdan. Waan isin na dhoysitee ana hammeessaa ifi tolaa ifi toltuu gootee deemu jirtu quban qabdan isin. Anaaf beeka waan ta'eef. Saniifuu isin caljaatiin afaana deema. Anaa maa ta'u niin beeka akkan hammaachaa deemu jiru. Akkan nama biratti fudhatama dhabee aara qabu dubbii xiyya hammaataa deemu jirtu quban qabu. Garuu immoo tana hundoo namni isii horu jiru ishii. Maal jechuudha? Kai jeetu Hin qabu maal? Waree maal bakka buufa jirtaa na deessite. Kai cufni irraa bocal. maal jechuudha? Maal jechuudha? Narrabsitaa? Narrabsitaan fuula kanaan si qala. Sakkan kanuma nama dhoomaa godhatu. Si jaba harki kuni. Dai mere ni ko. Dai. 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 Dai ka dai ka dai ka dai ka dai ka kana. Suuf daawwattoota hordoftoota keenya galatoomaadha waan nu faana turtaniif ammas dhaggeeffadhaa. Isii bakka tanaan if gee isin himu jira. Isii bakka tanaan if gee Kai mee egaa jalaa kana. tamaam. Saniifuu ani hidhaa sammatti si deebisa dhaggeeffadhu fuula mataa duratti. Saniifuu hidha si deebisa san booda beekaatii waan takka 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 isin waraabu jira jidduuni isii immoo naaf isii wal faamna bal'ina wajjin deemu jirra. Viidiyoo achitti inshaallah viidiyoo kana achitti inshaallah viidiyoo takkitti kana achitti viidiyoo an tabiraatiin akka achiin deebine inshaallah abdii qaba inshaallah inshaallah Yaa buufaa yaa faraddu. inshaallah Xinxilloo. inshaallah ni agarta akkas godhu ta'u ni agarta inshaallah ni agarta tamaam. Saniifuu waan agaruma sagantaa keenya nafaatti ol deebi'u Asii danfisu. أسينا النيت أسينا النيت لا تهكم أسينا النيت والله مي اتحدى مي اتحدى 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 وين مرات على سير الجسيدة تسيب الجنة سفاتا سير الجسيدة بولي تسيب الجنة أوكي سيجلا سيتا كذا سير الجسيدة بولي كم مرة تسيب الجنة تمام سنيفو دعوتر تتسكن غلطو مara daatu jirti hagan achi baay'isuun danda'u raarsaa jirti lannoo akka waan miira keessa galee amma fuula keessa jiru ittiin buune nagaa naa jiraadhaadha. Kanaachi wal faamna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa jiraadha. Baay'ee baay'ee. Baay'ee.